Sagalee isaa guddaa argate Facebook irratti mucayyoon 50 erguufitti 50 erguufitti 15 ergiteef dogoggoraan 15 erge 15 jennaan haasan akkasiin barbaachisu jedhee biloo godhe. Mucaan xiqqaa sagalee nama guddaatiin itti haasa'e. Amma ijoolleen gariin warruma darsii qara'e kanatu iyyuu Quraana buuse kanatu hadiisa beene Quraana buuse kanatu akkam si godhan garee ijaaran garee WhatsAppii ijaaranii garee imo kana ijaaranii koota qaraa isin jiran shamarran kana wali guuranii xiqqoo qaqqaraasisanii baqa gargaaramuu qaba itti shamartu miskiina miti waan wayii si jala qaba sanboora gargaaramuu qaba jedhama ergasii yoo deemee wanni sun diirra bitu nama beeku miti jechuudha nama 40 fi buluuga yu waan irraa buufatu kunuuf energitiif mirga isheetii bilaamini miti adaan immoo waan daaka kennaa irraa eenyurraa bateettan ani waan abbaa fedhe sodaadhuun qabu bakka qoo anillee akkasiin godhan baddeetee kan ila Amad binan jadiidhaati Itoophiyaa kuma 25 asirra jira. Sagalee isaa guddaa argate Facebook irratti mucayyoon 50 erguufitti 15 erguufitti 15 ergiteef dogoggoraan 15 erge 15 jennaan haasan akkasiin barbaachisu jedhee biloo godhe. Mucaan xiqqaa sagalee nama guddaatiin itti haasa'e. Amma ijoolleen gariin warruma darsii qara'e kanatu iyyuu Quraana buuse kanatu hadiisa beene Quraana buuse kanatu akkam si godhan garee ijaaran garee WhatsAppii ijaaranii garee imo kana ijaaranii koota qaraa isin jiran shamarran kana wali guuranii xiqqoo qaqqaraasisanii baqa gargaaramuu qaba itti shamartu miskiina miti waan wayii si jala qaba sanboora gargaaramuu qaba jedhama ergasii yoo deemee wanni sun diirra bitu nama beeku miti jechuudha nama 40 fi buluuga yu lallaalee miti nama Quraanuma muummittiin salaatan waan akkasii beeku si gala. Kanaaf ijoolleen kennala ijoolleen shamarranii yeroo garee garagaraatti irratti qaraatan adda baafachuu danda'uudha qabdu jechuudha. Jasti namni kun nama akkamii isuma callisee sagalee qofaan ani ishee akkana jedheetiin haasa'u gaarii miti. Waan akkasii adda baafadha namni beeku irratti qaraa homaa rakkoon qabu. Kunillee akkasuma atillee mucaan nagayuma biyyuma arabaa kana nama dalagatu malee nama sheekatillee miti walumatti dhiyeenya waan biyya tokko jirtaniif xiqqoo inni naqaaf nebar asli nuuf midhagu jalqabe ammas bara yaani guututti karaa gosa biraddiitu naqara sana bar gosa biradii bara qaraa burte ati namatti gaafa dhiyaatu baay'ee namatti mattaasile seegalee barnoota waan senjuruni anda bersih jalqaba Fatiha fi Atayata bas malee suuraan kunnaas fi suuraan falaqi bas asalaatana bersih malee wanta ni bersih nu bisa quality beeku habibi waan biraadise inna anna aarsi yani waan meeqa itti madee ka'ee deebi'aan uummadaan qaba akkamitti madaa kiyyarra tashabbuufi firsaanna aarsi malee asrii ani waa'ee foolot illee mitila digalee foolon riina naarsu kanaaf olamanuun baay'ee jabaatee hanga annoo tokko dubartoonni keenya keessattuu dhiiras ta'e dubartiin baay'ee kana namatti dhiyaachuun hin barbaadu. Yaani namarratti of gatuun hin barbaadu. Namni kun gaariidha jennee hirmaama namatti dhiyaachuu wayi. Wallaahi akka kiyyaatti yeroo jalqabaatii nama of gate baay'ee wayi nama dubartii of gatu saawudii keessa baay'ee ture. Kanaaf ani booda amma laayif irratti qomoodha hin ba'a ijoolletti hin dawwala akka keessan si gaafataniin gora yaadiin bakkaati waa takka yaadiin easy akkuma waa takka hin ta'in itti laatu ofin miidheen sammuu kee ofin dhiphisinii namni maan naan jedha hiriyoonni kiyya manaan jedhan waan akkasii waan darbe kaafte waan gara namni boru wasli nama sudah tu di bermam nari kita wabai na jurbai anama udu nama aku ulai ane ofitu wanta nama ne wanta godu male namna kana nanje de barakana gostu kaba nama wala iya ang godu wala nama baje gede namni la nama in ka baje male nama sudah kuna ma jura kana figat wa masli siyasle Ona Davis soba tumo mana masih injek yang sigale rakon itu kuni, karakon ki yagaro mana masih injek di kana sigale.
namni akkasitti namatti dhiyaatee nama miidhuun gaarii miti. Namaafuu barnoota haa ta'u baay'ee namatti dhiyaachuun hin barbaachisu. Ilmaa uuman namatti dhiyaachuun hangas mara akka kiyyaas keessa ba'uu sanaa. Kanuma malee aadi rakkoo hin qabu akka wantiin. Ani tiktaakiin nagaa tiktaakii kanaan duras kuma dhibbaa fi soddoo kana jalaa gubate samoona waa'ee maltiisan. Ani dantaan goone banannaan kunoo dhiyoo keenyatti kan kuma dhibbaa fi jaatama godhan. Kanaafuu uummanni kiyya akkana jaalatu nan beekaanis wanta uummata kana mufachiisu wanta siigalee nama hamilee cabdu godhaala. Kanaaf aadi rakkoon qaba baatiyaan hin dubbatiin odoo jedhanii kalamaan medhiisinaan jedhama quraana qaraa turre barama asilis barbaadeen asitti erge malee ani dhiiseen ture wallaahi quraan qaraa turre. Akka kee rabbi si haa galchu miskiinati yaadi waa takka. Ashii akka ijoolleen sirriitti gaafatan immoo anatti gaafata. Barkanna dhibbu yeroo baay'ee asili hanga nama baradhe keessatti quraana Rabbiin abada akkasiinis haqa namaati. Feesbuukni haqa kooti baay'ee namni tokko rabbi nama sodaatu taatee soobee nashiidaa ofitti banee nama rabbi sodaatu fakkaatee mee ta'eeyyuu gaafa akkanatti mul'atu immoo nama gaarii jedhee namni salaalamu gaafa sana xiqqoo ishii namatti dhaga'ama. Akka kooti feesbuukni kun namaa miti akka namaa hin barbaadu kiyya barafaanaa godhuun jedha malee mala. Kijiba sanillee nama hin qabne asilee jireenya koo keessatti nama kijibuula namni yeroo amma kijiba fedha bar soddanii biraakii dhafaaf naamin jedhu laa biraakii kan maaliif? Abshir bakka wal agarraatillee deemi quraana kee qara'i anillee amma laayib irraa ba'uuf ijoollee isaaniitti asii gaafata. Iyyaadiin waa takka ishee rabbi akka keessi agarsiisu. Waan inni irraa buufatu kunuuf. Inni ergiteef. Mirga isheetii bilaamini miti. Adaan immoo waan daaka kennaa irraa eenyurraa godhetan ani waan abbaa fedhe sodaaduun qabu. Ila. Amar binan jaziraati Itoophiyaa kuma 25 asirra jira. Maal birri shanin erguufan. Eessatti argite warri jettan kunuula. Feesbuukii isiirra galeetan argee ani immoo anii fi si ji'a tokko nuuf inni kaa'ol godhannee wal fuudhuudha waadaan keenya kana abbaan beeku nu beekaa'e. Shuf. Asirra. Duuba fooloo maa hatire yoo san ta'ee jala. Akkas godhame jedheen feesbuukaa hati waa biraa miti. Asirraa nama guddaa fakkaataa fakkeessaa akkatti maqaan nama bada. Isintu deemee as keessa nama arrabsa kanaaf kanumaaf ani ate malee feesbuuka waa biraa miti. An dhugaadhuma baasuudhaaf ijoolleen durbaa feemesii akkamii beekuftuu akkamii taate Maammadooniin shawwadaa. Rabbulkaa baasoo miti rabbi arraba qo'ee waan qabatamaan haasaa malee kanaaf. Namni ture. Kalabbaafadhaa. Qoy. Nama itti dhufe. ሳልሰማ መንገዱን ገር አድርጎልኝ ያሳየኝ ሁሉን አስፍቶ ማሰጠኝ ሰይድ ያላንቱ
ወንድምን መውደድ አብዝቶ ስሜቴን ቅድሚያ ሰጥቼ አድሬ ፍጹም ላሳቤ ስንቱን ከአፋፍ ላይ ገፋሁት ሰፊውን መንገድ አጥብቤ ማወቄ መስሎኝ ማሸነፍ ስፎክር ቆጨኝ መኖሬ ከካዕባ የሚልከውን ወንድሜን ቀልቦን ሰብሬ መንገድ